Aayanni kun aayata laafaami beek. Kullu khaxiibin wa kullu waacidin, namni khutbaa qara'u, namni waa gorsu, namni waa yaadachiisu hundi obbo lafaa ol ka'e aayata kana qara'a. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. آية kana qara akka waan aayaanni kun mallattoo yoo shi'aara nama waa himuu, nama waa barsiisuuti, mallattoo isaati. Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyi isaa Muhammad ajaje, akkana jee sallallahu alaihi wasallam: yaadachiisi, hin hifatin, jabaadhu, yaadachiifni nama Rabbitti amane ni fayyadaa jedhe. Yaadachiifni kasaaraan qabu, nama iimaana qabuuf milkiidha, nama iimaana isaa hanqateef ammoo bu'aa buusuu dhabuun ni mala. Aayaanni wayta buutu hunda zaadatuhum rijsan ilaa rijsihim, warra Quraanni akkana yaamee jira. Aayaanni bu'u hundi wasakha yoo xurii isaanirraani xurii itti dabala jedhe. Sila aayaanni nama dhiquutu ture, nama wayyeessuu ture, nama toobachiisuu ture, nama sirri isaan jallina itti dabalaa'u tuuta akkanaa ture yeroo Quraanni buusan jechuu. Har'aami yeruma Quraanni samirraa Nabi Muhammad irra buusan sallallahu alaihi wasallam tuutti kanaa turte, ta lakkuma Quraanni bu'uun fagaattu, lakkuma Quraanni bu'uun hammaattu, lakkuma Quraanni bu'uun jallatu, tuuta akkasii ture. Naafi isinillee Rabbiin tuuta san jala hin taasisin, tuuta san jalaa Rabbi nu haa baasu. Yaadachiisni nama Rabbitti amane fayyada. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Yaadachiisni nama amaneef dawaadha, xiqqaa fi guddaafis dawaadha, sheekha fi darasaafis dawaadha, imaama fi daa'iifis dawaadha, muftii fi qaadiifis dawaadha. Miskiina, yeroo garii namni tuutti takka tawaa himtu, takka tawaa dhaggeeffatu seya. Akkasiin wannin an haasa'u kun isin dura yoo anan fayyadin rakkoodha jechuu bee. Durri nama gorsa fayyadatuu qabu qaadii, imaama, muftii, daa'ii, dura namni fayyadatuu qabu isaanii. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. Waan inni irraa isin dhoorku kana jiraachuun barbaaduu jeen, waan irraa isin dhoorku kanarraa dura nama dhoorkamuu ta'uu qabaa jechuu isaati. Galee amma وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، waan irraa isin dhoorku san irraa faallaa keessan ta'e waan san hojjetuun barbaadu, wama ufii irraa dhoorkamurraan isin dhoorku. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، ifaajeen tiyya tolina yaadeeti, tolina barbaada, tolina hawaasaa barbaada, tolina kanaatu na ifaajesti, ifaajeen tiyya tana, wanni inni ifaajuuf wanni biroo takka illee nuun jirtu. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، hagan dandayetti, humnaa ol wanni godhuu danda'u hin jiru, haga Rabbi na dandeessisetti tolina yaadeeti, ummata kanaa tolina yaadeeti, iimaana yaadeeti, tawxiida yaadeeti, qajeelloo yaadeeti. وما توفيقي إلا بالله. Hanga fedhanillee ifaaju, ka nama qunnamsiisu, ka tawfiiqa namaa kennu Allaha jedhe. Ka dubbatuu fi ka dhaggeeffatullee tawfiiqa ka kennu eenyu? Eenyutu namticha haasa'u akka haasawni isaa firii godhatu taasisa? Akka haasawni isaa bu'aa qabaatu eenyutu taasisa? Allah. Eenyutu dhaggeeffataa akka bu'aa buufatu taasisa? Allah. وما توفيقي. Illaa billaah. Gizee hunda akkana ummanni muslimaa namni Rabbitti amane. Rabbi isarra irkata. Wama hojjetu hundaa'u Rabbi isarra kaayata. Rabbi isarratti irkata. Kanaaf gadaa kiyyaa fi keetii miti gaduuma fedhe keessattuu gadaa ummanni jajjabaan dur dabre gadaa dhiiraa gadaa iimaanaa gadaa san keessatti illee yaadachiifni bakka guddaa qaba. Ummanni Islaamaa lakka nama isa yaadachiisu dadhabuuni ummanni Islaamaa kufaa deema. Fashalaa deema. Lakka yaadachiisa dadhabatuun gurri isaa katabinaa si hima. Akka gaarii katabadhu akkasi jalan dabarra. Lakkuma wani dhaggeeffatan namatti ulfaatu. Lakkuma wani dhageessan qalbitti si ulfaataa dhuftuun ati dhukkubni si qabee beeki. Yeroo sanirraa dhukkubsattee jirta. Yoo uf yaalte yaaluu qabda. Yoonkaan ammoo rakkisaa ta'a. Gadaa Nabi Muhammad irraa kaasee sallallahu alaihi wasallam kanaatu qabatamaan nu bira gahe. Al-amru bil ma'ruufi wan nahyu anil munkar bu'uura amantiiti. Waajibun min waajibaati diin. Waajiba dirqama amantiidhaati. Hamturraa wal dhoorganii toltutti wal ajajuun namuu sadarkaa ufii qabu sadarkaa ufii jirutti dirqama Rabbiin boru tokko tokko gabricha kanarraa gaafatu ta'u. Sheekha qofaa miti. Imaama fi daa'ii qofaa miti. Darasaa qofaa miti. Cufti namaatu kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi namni hundi ni gaafatama. Waan tajaajilurraa gaafatama. Waan tiksurraa gaafatama. Kullukum yeroo garii namni imaama fi nama daawaa godhuu fi nama ijoollee qaraayisuu fi yoo darasaa fi warri waa dubbatu yoo dirqamni ummatalleen irra jiru isaan kana jechutti beeka. Yoo komatellee isaanuma kana komata. Waa takka naman barsiisan, waa takka hunoo gandi keenya kun amma salaatul jum'aa nuu dhabame, namni waa namatti himu hin jiru. Hamti gizee waa kana xarafatti mayne kanumaa bee. Ani imaamallee miti waan feetan hamataa ooltanillee nattillee hin qabattu. Miskiina sii gala. Imaamaa fi kana sareen nyaatte Rabbi isa haa gargaaru. Dirqamni eenyutu imaama qofarra jira siin jee? Eenyu akkas jedhe? Ee dhugaa dirqamni imaamaa guddaadha. Laakiin naafi ati dirqama hin qabnu eenyu nuun jee? Imaamni ganda kana salaachisu kanarraa yoo xiqqaate hanguma humniti imaama magaalaa tana jiru humniti isaa guddootini itti gaafatamni isaa guddaadha. Hanguma humniti isaa masgiida isatti gabaabbatuuni itti gaafatamni isaa masgiida isatti gala. Akkasii beek. Imaamni hundi wal qixaabe. Imaamni gariin ka Adaamaan tun dhabeessuu jira. Sun immoo Adaamaa guutuurraa gaafatama. Akkasii kataban. Wanni jalaa baatu hin jiru. Imaamni dhagaymiinsi isaa hanga masgiida isaa masgiiduma isarraa gaafata. Li'annahu laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'aha humna imaamticha kanaatii ol Rabbiin hin gaafatu. Laakiin ganda kana keessatti yoo dadhabina fide ganda kana keessatti waan isarraa eegamu yoo godhuu baate imaamni gaafata. Wal gargaarra malee hundi keenya itti gaafatamaa qabna. Namuu akka humna isatti gahee isaa yoo hin bahanne furmaanni hin ta'u. Gahee teenya bahuu qabna tokko tokkoon namaa akka maatiitti gahee teenya bahuu qabna. Akka jaarsaa jaartitti gahee teenya qabu bahuu qabna. Ilmaan keenya irratti jaarsaa jaartiin wal tahanii ilmo irratti yoo hojjatan jarri sun miseensa jabaa ummata Islaamaa keessa jiru ka Rabbi biratti guyyaa qiyaamaa badhaasa kajeelu ta'a jarri kun. Miseensaa bar nuti hundi miseensa laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah miseensa kanaa qaba. Hanguma miseensi kun cimaa, laa ilaaha illallaan tun cimti. Hanguma miseensi kun laafaa, laa ilaaha laafaa deema. Hundi keenya miseensa. Miseensi laafan eessa jira? Walii ol jiraatuun ni mala darajaan. Hundi namaa kun udwi miseensa Islaamaati. Gahee qabda. Tolinni kee as keessaa gahee qaba. Fashalli keetilleen as keessaa gahee qaba. Tolina magaalaa tanarraa, tolina ganda keenyaa kanarraa anilleen harka qaba, atilleen harka qaba. Mana tokko keessa yoo jaarsaa jaartii takka Rabbi tolche, jaarsaa jaartiin tokko ifaajanii jiruu isaanii bareechanii, jiruu isaanii diinii wajji wali hidhanii, jiruu isaanii masgida wajji wali hidhanii, jiruu isaanii kheyrii wajji wali hidhanii, mataa fiitiif sirraawan, ilmaan isaan horan karaa isaanii dhufa insha Allah. Ilmaan irratti dalagan maal arganne? Amma mana tokko bareedaa arganne jechuudha. Akkasii beeku. Hogo ganda lakkoynu akkasii beeku. Afooshaa, oollaa, iddirii yoo akka beeytan taate riskiina wasii gala iddirii miseensa hin qabdu maal jedhan? Miseensa hin qabdu. Akka gaariitti Ni beektaa mi iddirii ati? Ani hedduu iddiriin beeku, maquma kana dhagaya malee dhaladhee iddirii seenee beeku ilaa aduu irratti. Iddiriin tiyya Islaama Muhammadi. Asii galee guddifachaa Islaamaati. Guddifachaa Islaamaati. Asii galee miseensa qabdu iddirii? Qabdi. Miseensa qabdii jaa hunoo warri beeku. Miseensi kuni akkam fakkaata miseensi iddirii teenyaa? Seeruma iddirii haa guutu wanni nuti irraa feenu, abbaan iddirii san hoogganu miseensi kiyya kun yoo waan seera nuti tumanne guute khalaas miseensa jabaadha jedhamee lakkaawama. Tokko tokkoon tolina kiyyaa iddirii san tolcha. Tokko tokkoon fashala kiyyaa iddirii san fashalsisa. Tokko tokkoon namaa kun itti amanuu qaba. Diin afooshaa teenya keessa seenuu qaba. Afooshaan teenya maaltu nu dhoorge? Haraama? Afooshaan tun yoo afooshaa diin taate, diinii fi diinagdeessi yoo walitti qabatte rakkoo qabaa? Maal rakkoo qaba? Kanarra yoo wal gorsine maal rakkoo qaba? Ilmaan keenya caayaa kana jala qabnee sila alhamdulillah markaza qur'aanaa haa ilmi oollaa keenya jira. Akkuma afooshatti wal mari'annee boo ijoollee tana haa jabeessinu, ilmaan irratti haa xiyyeeffannu, ilmaan boru nu dhaalu haa uumnu, miseensa bareedaa haa tolchinu yoo jaan rakkoo qabaa iddiri? Kongo yoo seera keessattuu tumatan maal rakkoo qabaa iddiri? Waan feete tumatta bara, eenyu si dhoorga? Akkaataa naaf taha jette bareeffatuu dandeessa. Namni tokko toluun iddirii tolcha. Namni tokko toluun afooshaa tolcha. Namni tokko toluun ummata tolcha. Maatiin takka toluun miseensi tokko tole jechuudha. Dhuunfaa irratti xiyyeeffatuu jedhanii galmee nama dhuunfaadhaa jedhu. Ani akka galmeen tiyya bareedduu taatu maatii tiyya wajji galmee nama galmeen isaa saafiidha. Nama isaa fi Rabbii isaa jidduun nagayaa, nama isaa fi nama jidduun nagayaa. Gabroota Rabbii fi si jidduun nagayaa, sii fi Allaha jidduun nagayaa. Gabrichi akkanaa duniyaa gubbaa gabrichi kanaa oliin jiruu beeku. Namni bakki lamaan tun irraa tolte itti nafnee beeku. Namni isaa fi Rabbii isaa jidduun tole, isaa fi gabroota Rabbii jidduun tolte itti nafnee beeku. Itti nafne. Gabricha darajaa bareeda irra jiru yoo jedhan soban ta'u. Sii fi Rabbii kee jidduu toluun duniyaa akiraa sii tolchiti. Jiruu jireenya sii tolchiti. Sii fi obboleeyyan kan kee jidduu toluun ammoo deemee kunis sii fi Rabbii kee jidduu tolcha. Waquuluu linnaasi husnaa. Haala gaariidhaan. Wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin hasan. Nama wajji haala bareedan jiraadhaa jaaban Nabi sallallahu alaihi wasallam wayta barsiisan. Haala bareedan nama wajji jiraadhuu jaa. Haalan hammaatin, amalan hammaatin, amalan hammaatin, haalan hammaatin, haala bareedan nama wajji jiraadhu, kabajaan nama wajji jiraadhu, ulfinaan nama wajji jiraadhu jaa. Akkana ajajamnee beeku miseensa gaarii ta'e jechuudha. Nama gaarii ta'e. Haasoytu waan gaarii haasawu. Qur'aanaa beeku. Waquulu linnaasi husnaa wal kalimatu xayyiba sadaqa. Haasofni bareedaan sawaba Rabbi irraa argata, jechoota babbareedaa. Jechoonni fokkataan ammoo Rabbi wajjin si Haqa gabrootaa tiisuun wanni isarra bareedaan jiru. Al-muslimu man salima al-muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Kanarra wayta dhaabbannu toltuutti wal ajajuun, hamturraa wal dhoorkuun dirqama ummata tokkooti. Namni amma waan tokkorraa wal dhoorguun nu harkaa dhumte, ni dulloomte. Namni birollee namumti silaa dur waa dubbata way himalle je'an namni ni hifate, ni dadhabate. Haalli jiru kun dhiibbaa namarratti godhata. Akkaatan nu mudate kun nuti inni hin beekne malee musiibaa laaftu keessa hin jirru beeku. Gadaa hamaadhaaf akka gadaa har'a nuti jirru hin jiru. Gadaa qalbiin namaa itti hammaate yoo jedhan gadaa kana. Gadaan kun maal namarra fida? Dhiibbaa namarra fida. Nama qaraasisullee dhiibbaa irra fida. Ni hifata. Ni dadhaba. Dubbata. Wanni hundi achuma jirti. Boru namtichi kunis achuma jira. Inumaa kabiroo itti dabalamaa. Hoggaa waan kana waliin laale namni qalbii namaati dadhabaa deema namtichi waa dubbatu. Ni dadhaba. Tun immoo khasaaraa duniyaa fi aakhiraati. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam jiruun isaanii akkan ammaa majliisa akka nuti bifa ammaa kanatti jaami'aa tolchinee bakka itti baratan ta adda addaa tolchinee itti waa barannu qofaa miti. Jiruu fi jireenyi isaanii barsiisa ture. Bakkuma jiran hundatti. Mucaa xiqqaan tokko Amr ibn Abi Salama كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم Daa'ima ture Nabiin na guddisee jedhe sallallahu alaihi wasallam. Isaantu na guddise, ilma Ummi Salamaati. Ilma abbaa Salamaati. Ilma Ummi Salamaati. Haadha tana wajji fuudhan. Akkuma ilmootti ilaalan. Hogga isaan nyaatan ashrafal khalqii wajji nyaata mucaan sun. Akkuma ilmoon abbaa ofii wajji nyaattutti. Hoggaa gara maatii deebi'an abbaa tayanii argaman. Rasuula Rabbii ta'uu wajji sallallahu alaihi wasallam hogga gama oollatti deebi'an oollaa ta'anii argaman, hogga gama abbaa deebi'an abbaa ta'an, hogga gama manaa dhufan ammoo jaarsa fi jaartii abbaa manaati. Mucaan xiqqaan kun wajjin nyaadha jedhe. Cufti nama ilmotti garaa jabaatee hadiisa kana haa dhaga'u. Cufti nama ilmoo jaartii wajji fuudhee qabu hadiisa kana haa dhaga'u. Miskiina masii gala. Wajji nyaanna jedhe. وكانت يدي تطيش في السحفة harki kiyya qorirra olii gaffiiti jee. Ijoollee ni beeytanii bi oggu takka asii fuudha, oggu takka achii fuudha, oggu takka akkana fifiiga jee. Maal naan jaan jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa gulaam, mee hadiisa kana jedhu dhageeffadha, oggoo hedduu dhageessanii beek, oggoo hedduu dhageessan. Yaa gulaamu sammillah wa kul biyamiinika wa kul mimmaa yaliika. Yaa abbaa, yaa mucaa, hogga nyaataa deemtu bismillah jee. Shuf, cufti keessan hoggaa asii galtan joollee teessan xixiqqootti waan kana himaa. Yoo duraan himtanii jiraatan irra deebii isinii haa ta'u. Yoo duraan himuu baattan ammoo jalqaba isinii haa ta'u. Kasaaraan qabdan. Waa sadeen kun nyaatarratti ijoollee gurra buusa. Gurra keessa buusi, hin sodaatin. Bismillah jii hogga nyaatuu deemtu. Hogga dhuydus bismillah jii. Mirgaan nyaadhu. Gama sitti aanu nyaadhu naan jedhan jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galaa? La waan sadeen kana hanqina irratti argamu mucaa ijoollee bar sheekh. Daa'imaa bar ijoolluma xixiqqoo waa qabattu maatii mee kun xiqqaadha jedhanii hin dhiisan. Maal jenneen? Bismillah jii haya mirgaan nyaadhu, gama sitti aanu nyaadhu jedhanii qaraasisan mucuma kana. Guyyaa sanirraa kaasee jee hoggaa hadiisa kana namatti himu. Famaa zaalat tilka xicmati ilaa yawmi haadhaa jedhe. Hanga guyyaa har'a si dura taa'ee waa sitti himu jiru kanatti takkaa akka nabiin naan jee sanitti sallallahu alaihi wasallam akkas malee takkaa nyaadhee hin beeku jedhe. Gaafa san irraa qabate. Hadiisa kana dabarsee hogga himu akkana jedhe. Ilaa har'aa akka isaan naan je'an sanitti nyaadha jedhe. Barsiisa jechuun kanaa bara. Barsiisa jechuun majliisa dhaabanii halaqaa ilmii qofa godhuudhaami beeku. Sunummaa darajaa guddoodha. Bakkuma jirtu hundatti naafi atilleen barsiisaa ta'uu dandeenya bara. Nabiin akkana barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Dogoggora wahii hogga argan ni sirreessan. Mucaan xiqqaan tokko Hasan yookaa Huseen timirri sadaqaa mana nabii keenya guuramee jira. Tuulamee. Mucaan oduma mana keessa fifiigu timira kana firii takka fuudhee afaan kaayatuu deeme. Ish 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 janiin nabiin sallallahu alaihi wasallam. Darbi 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 janiin. Hay hin beeytu abbaa, nuti bar sadaqaan nuu halaal hin taatu janiin. Bara humaa mucaan kun bar humarraa uu gaafatamuu hin geenye bar. Barsiisa san qabateen nuu dabarse. Daa'ima san barsiisa. Darbi darbi ish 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 jedhanii akka ijoollee itti waa jibbisiisan tokko ni beektaame. Ish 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 jedhanii mucaan kun xiqqeenyi isaa asumarraa beeka. Akka itti ijoollee waa jibbisiisan, akka ijoollee itti waa sodaachisanii jiraa bar haadha fi abbaan ka beekan. Malee ijoolleen afaan kiyyaa beekee kana haasofte afaan kophaa qabdi haadha beeka. Ish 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 jedhaniin irmi bihaa darbi darbi darbi. Amaa calimta anna laa taxillu lana sadaqa, hin beeytu abbaa, ban nuti sadaqaan nuuf halaal hin taatu jedhanii. Barsiisaa beek, barsiisa jechuun kanaa beek. Amru bil ma'ruuf nahyu anil munkariin kanaa beeki, bakka deemtu hundatti, bakka teessutti, bakka deemtutti kana hogga garte barsiisaa deem, carraa kana fayyadatte. Zamanni hammaate, nama tokko yoon akkana jeen, nama tokko haa bitaan dhugu dhufte. Aboo xiqqoo baabaa kiyya mirgaan dhugu yoo jette, lachuu rabbii uume harka. Yoo naan je'aa sodaatte manaa gadi hin bayiniif irraa taa'i. Kana rakkoon inni waan fedhe haa ji'u malee qalbiin isaa waan ati jettu san ni beeyti dubbi. Harka kana lachuu bar rabbii uume, kanas rabbumaa uumee mii sheekha hogga jedhe, ee kanas uumeeti kanaan nyaadhaa nuun jeuma jetta, homaa rakkoon qabu kanuma karaa ee dhuga uuma irratti lachuu isaa uume ammoo kanaan nyaadhaa nuun jee. Deebisaa namni sii deebisu sodaatin, waan fedhe haa deebisu namtichi. Nurraa asii badillee haa siin jiru homaatii himi. Ati teetuma raawwadhu malee ta namtichaatti hin gaafatamu. Nama jayina akkasii dhabne, namni hundi sodaataa ta'e, namni hundi protokoola eegaa jira. Nama ofitti mufachiisuu, nama ofitti yaachisuu, namaa maal yaa obboleessoo. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون في الله لومة لائم. Warra komii namaan sodaan sanin fidadha, yoo isin diddan cerbe dhaqaa jee. Warra maal naan je'anii namaan sodaan rabbii ufii malee, nama komii namaan sodaan komii rabbii malee, nama firraa dheeyne Allaha malee. Nama Allaha ta'uun dirqamaa beeka, nama Allaha ta'uun dirqama. Nama Allaha rabbuma ofii ofirraa eega, rabbuma isaa jaalachiisa. Gaafa nan ijoollee sheekha tokko waa hima, jaarsi tokko kanuma fira kiyyaati, humallee hin beeku, rabbi rahmata isaa haa godhu, hundi isaanituu jarri sun lamaanuu fuula rabbii jirani. Jaarsi keenya adeera keenyaa kun aaree lolee, ati mu'tazilaadha jeen sheeytichaan. Miskiina, gaafa san wahaabillee namaan hin jaani, mu'tazilaa namaan jaani, ati mu'tazilaadha jeenii bar. Ani immoo nama xiqqaadha, ijoollee taa'aa jira, sheeyticha bira taa'aa jira. Duuba sheeyni sun rabbi rahmata isaa haa godhu akkanuma laalee itti seeqee, yoo rasuulli rabbii mu'tazilaa ta'e anis mu'tazilaadha jeen. Shuuf ila umrii an kanan irraanfadhu beeku. Akkana jedhanii ganda olii kana akkas jedhanii waan fedhanaa jedhanii an rasuuluma kiyya wajji wal hin dhabin jedhani. Sallallahu alaihi wasallamiin ganda keenyaa ni godaanteedha. Hagan dhiyoo an deeme kana dhiiftan moo kam? Salawaanni numa jiraami? Duba maa ustu maa dhiiftan? Kanaa isin dhoorge? Maal jee sheeytichi? Ani rasuuluma kiyya wajji wal hin dhabin jedhe sallallahu alaihi wasallam. Namni waan fedhe haa jiru jedhe. Namuu hanga humna teenyatti itti gaafatama qabna. Maatii teenya, ilmaan keenya, mana keenya, miseensa bareedaa Islaamaa tokko taanee akka jiraannu jiruu waa xiqqishuma hanga sanirratti namuu itti gaafatama qaba. Dadhabaa akka hin deemne, diigamaa akka hin deemne, injifatamaa akka hin deemne. Haalli ala jiru uffata, filata, dibata, adeemsa, ilaalcha hundi isaa dhiibbaa ilmaan keenya irratti fida. Ilmaan keenya irra fida. Ani maashina manaa qaba ijoollee tiyya rifeensa ufiif irraa jira. Haga xixiqqoo anuma jala deemti hoggaa xiqqoo guddatan booda ati qirsii baasuu hin beeytuu naan jedhan. Miskiina walama si gala. Bar dubbii jabaa beek. Dubbii kana wayii fi sii beek. Maaliin balleesse boo isinirraa jiraan jiru. Baabaa barati qirsii baasuu hin beeytu. Maali qirsiin kun? Amma sii gala. Ijoolleen beekee amma ijoolleen duru ijoollee alaa wajjin wal arguu eegalte. Nama tokko irratti akka argan san barbaada. Yoo sii taate hiyyuma kana yoo hin taane egaa sumaa laallata jennee hanga ijoolleen dardartoomtutti anaa mataa irra jira. Booda ogga guddatan ofiifuu waan fokkattuu dhiisan duuba. Egalee normal ciriinsa maashina oggu fedhe zeeroo deebisee haada ogga fedhe ni beekaa beeka. Zim biloon seeyin. Hoggan akka gaarii hijaa godhuu fedhe zeerootti deebisee haada. Hogga ijoolleen waa goggodhuu feete haadee agarsiisa akka nama umraa godhetti. Lakki akkuma numarraan haadini jidduma galfa godhi jedhan amma kalaas walii galle amma sii galee. Eenyu namaa sii guddisaa ilmaan. Amma dura asii isinii hime jecha hamaa tokko jee. Yoo guddisuu hin dandeenye hin horinii jee bara. Akkasiin jee bara. Hojii inni har'a maal ta'ellee namni ijoon oolu beeku. Waan guddisuu hin dandeenye hin horinii jee. Dubbiin horuudhaami guddisuudha. Yoo horiinsa taate wanni Rabbiin uume hundi ni horti. Hundi mixii hanga guutu. Waa hin horree jira kopha kopha horte seete. Abbaa Gadaa ta'e jaarsi tokko qaalluu jedhanii qubsiisan karaa biyyi teenyatti. Qaalluu jechuun sheekha wayii hawaasa du'aayis godhuuf qaalluu jechuun ni beektan isin hundi qaalluu. Qaalluu jedhanii qubsiisan. Ni fuusisan. Ilmoo dhalateef miskiina maal jegandi yaa dhiiroo waaqa dura nuu dhaabbata jennee kajeelle sayidaa innillee wabartii hojjennu hojjetu jira jette nuti waaqa dura nu dhaabbata jennee eeyne sayidaa isheen qaalluun wabartii hojjennu hojjetu jira jee akkuma keenya hor waan hin horree jira duniyaan bineensi mixii hanga gootu ni hora horuu isaa yaachisa horuun uumaa rabbiiti guddisuun ni yaachifti bineensi. Bineensa yaachiftu, beeyladaa yaachiftu. Naafi ati immoo horuurra guddisuutu irra nu yaachisa. Akka oollatti, akka maatiitti, akka hawaasatti itti gaafatama qabna. Hadiisa kana qajeeloo dhaggeeffadhu tokkicha kana si hima. Hadiisa Nu'maan bin Bashiir odeesse Imaamul Bukhaariin baasa. Nabiin keenya namni akkuma hiixate isinii ol ka'u lakkee namni duuba sanii akkana jaaniin arge kunoo ani kanuma dhaabbadhee isinii hima miskiina amma sii gala abshir. Hadiisni Nu'maan bin Bashiir kun Imaamul Bukhaarii hadiisa kana galmeesse. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana jedhe. مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا في سفينة أجلو دقي فدو حديث خان وقد دقي سيبه أنما بيخا تيتون تما خدان اللي سياتاتو يو سقل دبرسي خدان قدان Yoo 50 dabarsite 51 sii haa taatu, humaa itti hin kafaltu, humallee sin gootu ammas. Namni daangaa Rabbii tiksuu dhaabbatu, namni daangaa Islaamaa eegu, namni barsiisu, ka da'awaa godhu, ka hawaasa gorsu, dogoggora hawaasarraa eegu, Hawaasni bakka hamtutti akka hin argamne eegu, waan hin fakkaanne keessa akka hin dhaabbanne tiiksu. Namni kunii fi namni immoo daangaa cabsu, waan Rabbiin jiru balleessu, dilaawu, waan fedhe godhu. Jarri lamaan kun maal fakkaatan jennaan, akka nama lama, tuuta lama ta markaba tokko, doonii takkarra wajji jirtu, doonii tanarratti hixaa cabsatteeti jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuti bar namni tokko yoo xiqqishuma akka tokko tatte firraa dhiifnaa beek. Imaamninis, sheeyninis, anis, warri na fakkaatus xiqqishuma mucaan tokko yoo amala tokko garsiise, kofoon tun xiqqoo qoqqoybaa taate, rifeensi kun akkana ta'e, beeka godhanii beek, rifeensi beeka godhama, yoo akka tokkoon murame, akkanuma laalanii mucaan kun hoggaa isaan gammachiisuu dhabe irraa godhama. Akkasii beek, ni baqannaa beek. Baqatuun sun sheeka ni baasa. Hadiisa kana qajeeluu dhaggeeffadhu. Tuuta lamaa turee jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fakkii godhan. Ni namaaf fakkeessan akka dubbiin namaa galtu. Tuuta lamaatu doonii takka waliin argate. Dooniin ammoo fooqii qabdi. Jalaa fi gubbaa qabdi. Doonii tanarratti aangoon isaanii wal qixa. Tokko jala aanee tokko gubbaa aanuuf wal qixa qaban waan kana. Falli itti qubatanuu rakkisaa ta'e. Akkamitti qubatan dura? Doonii tanarratti hayni isaanii wal qixa hundinuu. Hixaa buufatan. Eenyutu jala qubataa? Eenyutu gubbaa qubataa? Hixaa cabsate warri kun. Rakkoo furuudhaaf. Hixaan beeki shari'aa ta'ee ture gadaa dheeraa. Nabbiin Nabi Yuunus wayta dubbatu fasaahama fakaana minal mudhadiin je, hixaa itti ba'ee beek. Wamaa kunta ladayhim idh yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Maryam irratti wayta wal lole jarri, anaa guddisa, anaa guddisa jedhanii wal lolan, hixaa cabsatan. Hixaan Zakariyaaf bahe. Warri hoggaa rakkoon takka nama mudattee, rakkoon wal qixaa takka, hixaan adda baasuun kuni shari'a ta'ee beek. Tuutti lamaan tun hixaa cabsatte akkasi jalaan banne. Hixaa hoggaa cabsatan hixaan tuuta takka jala godhe, warra bishaanitti gaxa'amu. Warra tokko immoo gubbaa kenneef. Qubatee amma jarri kun markaba kanarra, doonii tana. Jiruu jireenya eegalan. Warri jala galu kun, ka jala qubate kun, wayta bishaanitti haajaman, bishaan waraabbatuu fedhan, dirqama ol bahuu qaban. Warra gubbaa kanarra ol bahanii achirraan bishaan argatan. Hawaasummaadha amma wal rakkisuu, wal dhiibuu, dhiibbaa walirra godhuu, wal cinquu fi wal cinquu dhabuu hawaasummaa keessa jira wanni kun. Naafi ati eega oollaa taane wahumaatu argama. Hamma feenellee uf eeynu wahiitu argama. Oollaa kanaa fi ana jidduun akka gaariitti tiysuu na beeysa. Waan xiqqoo argamte sani wajji sabbaruu qabna. Wajji jiraatuudhaaf obsuu qabna. Guyyuu nama hamaa ta'uu hin barbaachisu. Guyyuu waan tokko yoo garte, maaliif kana asii darbitan? Maaliif bishaan asii maroo yaaftan? Guyyuu yoo akkana jette, namtichi kun mana asii qaba, gara deemu hin qabu, jiruu tanaa hadhaawa. Guyyuu wal cinqitan. Laa, obsi jiraatu qaba. Namticha tokko guyyuu qushaasha fuudhee, qissaa hogga namaa himan, mooraa Abuu Haniifaa keessa darba oollaadha. Bar alaami gibbii keessa darbaa bara. Ganamuu qushaasha darba fuudhanii ofirraa baasanii itti dhiisan. Guyyaa tokko qushaashni kun dhabame. Guyyaa lamaa sadii bulan qushaashni hin darbamne. Aboo, oollan kiyya sun garam dabre jee dhaqee gaafate Abuu Haniifan. Namtichi qushaasha darbuu beeku. Barri dhiyoo tana akumatti dogoggora wayii dalagee hidhamee jedhanii. Ni hidhamee? Ee, mana hidhaa dhaqee ilaale. Aduu san booda namtichi hogga hidhaa bee takkaa qushaasha hin darbine. Rakkoo guyyuu lolaan wal'aanan seete. Kana dogoggorrii beek. Rakkoo guyyuu lolaan hammeenyi hammeenya wal'aanu beek. Guyyuu nyaara hammaatuun, garaa jabaatuun, harka jarjaruun wal'aansan ta'uu bara. Qoshaasha guyyaa 3 moo 2 hoggaa dhabe, saboo ollan kiyya kun garam dabre, guyyaa lamaa sadeen kana qoshaasha kana hin darbine je'ee gandatti goree, abaluu ufiinuma jira, nagaa qabaa jennaan, ee baraa yaa sheekota, amma gaa dubbiin jabaattee mee sheekotanis numa jirti beekee, ee baraa sheekota akkanatti bar mana hidhaadha. Hee, mana hidhaati, ollaadha beek, haqa ollaati, mana hidhaan dhaqe duuba. Yoo inni haala hammaate oollummaan sirraa bu'a seete. Miskiina wallah. Miskiina wallah. Akkuma tokkotti deemaa jirraa beek. Mana hidhan dhaqee wayita laale rifate namtichi. Namtichi an guyyuu hammeenya irratti dalaga. Qushaasha mooraa isa darbu beeki, dubbiin kun dubbii hamaa, tuffii hamaa beek. Odoo hulaa durallee darbanii bar umaati numa sabbartaa bar mooraa keessa gosii darbu. Namtichan an ganamuu qushaasha mooraa isaa keessa darbuutu mana hidhan na laalee, way badaa ayya hoggaa jee, namtichi achuma fayyade. Sheeyni waan tokko hin jenne dhibee. Ganaa achirraa wayita gale takkaa mooraan sun oollaan sun oollaa nagayaa ta'e. Gizee garii hogga oollaa wal'aantan uf laalaadha. Warri safiinaa takkarra wajji qubatu kun wal gargaaruun dirqama. Walii obsullee dirqama. Guyyaa tokko sheekni waa qaban fakkaatti. Miskiina. Salaamu alaikum. Isin irraa gabaabsaa yoo waa qabaatte. Sharhii qofa godhee gaffita jecha lama. Namni kun egaa amma wajji jiraatu eegale. Bishaan achii waraabbatan, gad deebi'an, ol bahan, gad deeman. Guyyaa tokko namni gaddaafaa kan numa jiraame, saboo nuti ilaa yoom asiin ummata kana cinqaa jiraanna. Bishaan kun asiin nu bira. Yoo asumaan xiqqo achi urre bishaan arganna. Maaliif asiin hin uranneeyi, ummata kana guyyuu cinqinee ummata kanas azaa goonaa jee. Nama tokko gaddaafaa fidaa beek. Ay wallaahi waan dhugaa jette, saboo nuti bar waan ni ullaalle sirri ትክክል ነው jee jarri walii bar. Miskiina, amma walii galee jarri wal. Bishaan asiin uruu irratti. Warri markaba irra jiru kan gubbaa jiru kun, aboo waan feetan deemaa halkanii guyyaa, bishaan asiin uruu jechuun ammoo halaaka keenya hunda hin ta'u, dhumnee dabarra malee bishaan asiin urtan yoo jedhanii dura dhaabbatan, isaan lachuu wajji najaa bayan jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoo ammoo dantaa teessanii uradhaa, kara keessaniin waraabbadhaa yoo jedhan, bishaan garam deema booda? Halakuu wa halakuu jamiicaa, hundi wajji dhuman jedhu. Duniyaan akkana. Duniyarra wajji jirra, harka walii yoo hin qabne, dogoggoraa yoo hin sirreessine, wallaalaa yoo hin barsiifne, nama yakka dalagu yakkarraa yoo hin dhoorgine, waliin halaakama. Waliin wanni dhufte hundi nu fuutu. Nabi akkana jedhanii nu barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Nuti amma safiinaa takkarra wajji jirra, markaba tokkorra. Akka oollatti doonii takkarra jira. Akka maatiitti doonumaa gad xiqqaata malee, akka maatiittis jalbaa xiqqaa tokkorra jira. Akka magaalaa Adaamatti markaba tokkorra jira. Akka biyyatti akkasii. Namu kallattiin jaarsi biyyaa, namni aqlii qabu, hayyoonni, sheekonni, namni hundi kallattii isaatiin, namni ilmaan guddisu ilmoo qaruurratti, ilmoo hamturraa, ilmaan xuruu zeegaa waan jansan kallattii isaatiin kan aggadus qulqullinaan halaaliin, jaarsi biyyaatis manguddoon isree amma lafa guutte kan akkanaami, halangeen xiilan dur dhokate hundi gayyaa'ee, amma bar xiilanuu karaa sin oofu bar masii galee, hundi kun yoo waan isarraa eegamuun dhaabbate, hawaasa bareedaa tokko haa Rabbii ufii beeku, kadiin beekutu asii argama. Wanni sii galuu qabu, markaba tokkorra wajji jirra. Lakkii an kiyya fooqiidha jettee najaa bahuu hin dandeessu. Markabnichi hin urannaan waliin dhumna. Ar'a duniyattillee aakhirattillee wajji gaafata. Rabbi najaa nu haa baasu. Gabaabduun dubbii tiyyaa, akka maatitti, akka oollatti, akka hawaasatti, akka magaalatti namuu gaheesaa bahee hamturraa dhoorkee toltutti wal ajajuu qaba, nama gaarii dalagu deeggaruu qaba, nama kheyriirratti nama yaamu deeggaruu qaba, waliin hiriiree wajji jiraatu qaba. Jazaakumullahu.